namoota baay'eetu jira dhaabbataniiti jirani. Duuba sanittis arguun dandeessa. Warri duubatti argitan san qeerroo fi qarreen amma jawar faan ba'uuf deemanii mallasa dirribsaa fa'a hundi isaanii mana murtii har'a seennee bahuu keenya nuti hundinuu nu deddeemsisaati jiranii hunala ijoolleen dilli kun hundi warraachi irraa deemuu jiru. Akkasii nu aarii jira jarriin ilaala akka agartan kana jarriin nu aarii jiru. Waraabi kan jiraan. Jarri nu aarii jira. Aariyamaa jirra. Amma mana murtiitti irraa bahuu jirra. Jawar faa baasuuf deemanii. Ni jiran hundinuu laa qeerroo qarreen dilli isin agartan kun hundi laal hunna namni hin jirre hin jirre laala akka agartan kanatti mana qeerroon hundinuu koo ni jiranii. Namootni qeerroon baay'een asii argamanii jiran guyyaa kana booda ammoo namoota kana daranii akka argannu abdii guddaa qabna. Namoonni irra hedduun halluu wal fakkaataa uffataniiti dhufanii har'a qaama mana murtii seennee baaneetu jira. Namoota baay'eetu jira. Agartanii qeerroon. Ay shamsiya akka nagaya har'aan kan nama hedduu warri OMN ittisu wal argee har'aa asitti bira shamsiyaa dhashuu na bira jirti. Ay siin jettee jirti. Laayivii jirra. Ni baay'een amma mana murtii irraa deemutti jirra. Kunoo wabiin ni jira. Namoota baay'eetu jira. Namoota hedduu isin laaluutti jira. Kunoo laatame. Bilisummaa ta'u galanni keessani. Isin hundaa'u qeerroota hin jajjabaadha. Guyyaa isaan mana murtii dhiyaatan akkanatti hootaa jajjabeessa. Warri biyya keessa jirtan keessaafuu. Hedduutu akka namatti tola. Namoota baay'eetu jira. Waa hidha kiyya Abdi Samad illee harkadheetiin jira asitti. Abdi Samad illee ni jira. Jarri lameen kun ni jirani. Hoottaa isin hundinuu namni hundinuu nama ifii cinaa dhaabbachuu qaba. Isin martinuu hoottaa. Asitti hoottaa wal arguu qabna. Ummata keenya cinaa dhaabbachuu qabna. Sanibacha asitti immoo masara dhaabbatu kunuuti. Namooti baay'een as jiranii. Dubbadu haa ijjiin akka bakka. Kisiin hundi warqii ta'eera. Wanni hundi kufaa ta'ee jira kufee jira. Wanni kufuun hin jiru. Wanni hafee waan tokko kofaa hafee wanni hundi kufee kuffisnee galuu jirra. Hara manaa kuffisnee galuu jirra nuti hundi nuyi. Laalaame qeerroota hin babbareedina isaanii suuraa ka'u jiranii. Laalaame. Ni jiranii guyyaa hundanii dhufanii akkana tortoofaa jiranii akka nagaa qeerroon maa godhuun hin danda'amu agartanii ijoollee teenya agartanii. Baay'ee namatti tola. Ni moona nu tokkomne ni moona. Jimaa kamaanee dhatu waayi bolaa bulle. Tiivii bulle. Duwaayin keenya qeebalamtee jirti. Abbaayyee ni nyaataa hoottu. Hoottu ni nyaataa. Hin jiru. Hannu bulchu jiruuma. Bishaan dhugan. Hin jiru. Bishaan dhugan shaggaruma. Hannu bulchu jiruuma. Mana murtiitti irraa deemu jirra. Isin jaalanna isin hunda keessanuu. Akkamitti yeroo hundaa dhufnee ni hordofna. Namoonni kana qofaan namoota baay'eetu jira amasi. Ayyee. Saniif jecha haa akkami. Hin jiru haa wanni yaadame hin jiru. Har'aa waree booda du'a. Waayi goona tatteenya gaadhu. Barjaatti goona laan namatti lahanayi. Hin jiru. Ni nyaataa hoottu hin jiru. Sadun istii. Bas eeni dhufna koo ta'uu na laal qeerroon hundiruu qarreen hundiruu ni jira laal halluu walii uffatanii laal ka namni tillee kun hundi keenya nama yaadnan asitti isin garsiisuu ni danda'a namni hundinuu laal. Hayi jaa kun ala qarreen qeerroon baanee jirra ni nyaataa koottu bishaan dhugan shaggaruma kan nu bulchu jawaruma akkam.
hayyoonni keenya yeroo isaan agartee mana hidhaati yeroo isaan wanni ja'an hundi dubbisu qabu siddisee kun ala agartan siddisee maqaa koo siddisee yookaan haadha biyyaa dhalanni koboolee handhuura oromiyaa maal abbaasaa baate baga harka diinaati irraa nu baate bishaan dhugan shaggaruma kan nu bulchu jawaaruma bishaan dhugan shaggaruma kan nu bulchu jawaaruma bishaan dhugan shaggaruma kan nu bulchu shaggaruma bishaan dhugan jawaaruma kan nu bulchu shaggaruma himmoodhalchuu jawaaruma jawaaruma baadhalchu jawaaruma ayyuudhalchu jawaaruma sabiidhama baadhalchu jawaaruma jawar
wanni goona manni xeyna mo galato ma yeddu takka namote yeddu tun laati jira takka un jamne yomi tin chabdu mabilen san chabdu tin chabdu ne jarabi taafi ajaiba tuwe ga debi ajaiba debi saati ture nu gammachi saati ture tin len gammanne yeddu takka gammanne jira qeerro dajane taafa mana fi agarte dajane taafa qeerroon hamma lubbuti etti fufa qabson hamma lubbuti as jira lan la qarre da isani sammala adama ra dufan sagattu ma kana yecha isani torbani sakanu mallai bini singar sisa annu kana torbani sakatu iyanne atte murame nagan nuwa ayyonne kanenu fani ukada kamna amafanna limona limona mutan kanne ifa ni injifanna ni bulchina dias Mishanile chayu dawata fete mishanile chayu dawata fete Mareddu goto romoti tun Nuzraddu amma jawen kenende baha biya isa tubulcha Inshallah Nishantu mara biya si galti Nubadu biya si enna rattafa Inshallah Wani sodan nunjiru isa tuba njira Wani tokonde wani sodan nunjiru Injiru Rabbi kam Ummani kumadan boru galti nubu ya kenende Ayye galti Jirad hora bula Oromoti ya jirada jirada Naget mesa hawi fan isa tuba Ashti diya naga Ay, ay bakar. Wala garra hota. Marra dutu sota ina fina. Abduse. Dagay. Hawi fa garte? Hawi. Ay bakar nageta. Namoni baye namma harama nagalu bijrani adis. Hanka garra garra baratto ta gartari. Baratto ta baye to asjira. Galato ma ulfada shanyi den janu jira dai to galato ma. Galato ma galato ma. Qeerro Qeerro jirtu Qeerro jawar maama jirtu Qeerro arraha uno kasin wirk wirk kasino wirk kasino wirk kasino wirk yalla mina ta hot yalla injuru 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 oro mo amile sinjabini injurtu wirk kasino du wirk arra wirk baraha saata nati wirk teju Naget ay umman khayn khabiyala ju khabiy khaysa juru khabaru qawani fi yan ban qabani baru qabani fi lan qabani anyo narajat fi anyo abotu nalandas jadu tonundi anawani want ta wallalani gabani mari anna jadatin debiatin surani sunamo mari nsani malakete ini beku Yallani telefoni bilani telefoni telefoni sanetti nama kasasani injure daimanu hin amantu nama hin amanu nama guddadi si wan injure marbi injuru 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 ni nyata hotu biye nyata ene tadamba ni galato malfata haye